Harmee Alaazarii fi Tinsuunii har'a wal lolanii jiran jechuudha. Innaa namni mana kee dhufuu hin qabu. Maaliif jennaani ilma koo manaa ariitee nama immoo mana kanatti fiduu mirga hin qabdu. Kanaafuu baasii mana kanaa jettee intala ishee fidatte shaanxaa jalaa gadi gottotte jechuudha. Tinsuunis aartee dhiiraa ati mana kanaa na hin baastu. Yoo diddee poolisiisitti fideen siyyuu mana kanaa si baasaa. Anaaf Alaazar mana kana qixxee walitti qabna malee Alaazar kan kophaasaa qabu miti. Darbee immoo ati mirga mana kootii homaayyuu hin qabdu. Mana kanatti seensisii baasii kannaan jettu mirga maalii qabda? Abbaan barbaade fiduu, abbaan barbaade baasuu mirga hin qaba mana kootti. Kanaafuu mooyyuutu dhiiraa miti kan fidee dubartiidha. Nama na gargaartu, nama na cinaa dhaabbattu. Sa'aatiin irra jiru kun sa'aatii likkii waan hin taanee fi hin beektanii Alaazar kaleessa qalabatii baasee darbee jira waan ta'eef inni biraa deemee harmeedhaan kan akkana walitti jiranii sababa kanaaf immoo hiriyaas ta'uu nama ishees ta'uu fidattee jirti jechuudha. Kanammoo nama ishee fidachuun immoo dubartii fidachuun ishee immoo harmee Alaazar wanti aarsuu hin jira jedhee yaadu akka mataa kootti jechuudha. Maaliif waan nama aarsuu miti waan ta'eef jechuudha. Innaa nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo. Nagaan na bira jiraatis isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kana immoo laayikii, sabiskiraaybii, sheerii gochuun hin irraanfatina. Innaa viidiyoon jarri kun waraabdu baay'ee nama dabbaraa jira jechuudha. Maaliif jennaani wanta hojjetamuu qabu wanta dhugaa jechuun isaan dhugaadha jedhanii kan waraaban kuni garuu yoo isaan keessaan yookaan diraamaa ta'ee walii galanii ta'e hin beeknu garuu dhugumaaf fakkaata. Wanta dhimma irratti buusan wanta waan meeqa irratti taasisan kun sobadheelee natti hin fakkaatu. Innaa har'a harmeen Alaazarii fi Tinsuun araarsattee dhufte akka mata duree gubbaatti garuu isaan lamaan araarsadheeni teessuudha kan badii qabu. Ganama galgala nyaanyee jetti afaan ishee walitti hin deebi'u. Akka dhiirri immoo ilmi dhiiraa tokko ciqiciqiin jaalatu. Ciqiciqiin jaalatu. Oduu ati iddoo isaaniitii baatee Alaazarii fi Tinsuun wanti isaan irratti wal ciqiciqan jiru jechuudha. Kaleessa deemtee galte maaltu guyyaa lamatti ol deebise? Hinduu ammoo maal ta'a? Namicha gana ga'u maal ta'ame? Maal ta'a? Silaa mana hin jiru jettee Tinsuunuu waraabdee viidiyoo. Mana hin jiru erga mana hin jiru ta'ee eessa barbaaduu dhufte mana sana? Hin baatu jireenya isaanii keessaa. Hin baatu. Alaazar immoo kan akkana isa godhu bakka hormooniidhaami kan ishee akkanas ishee jijjiire. Kan ishee jijjiire hormooniidha. Inni immoo hubachuufii qaba. Maal taatee akka kana taatu? Maaltu akka kana ishee qayyare? Dursa jechuudha osoo wanti kun hin jiraatin dura Alaazar baay'ee si jaalladha jechaan turte miti. Waan jaalattuuf ammayyuu ni jaalatti garuu immoo hormooniin nama jibbisiisaa minaamin jedhu warri dahee beeku jechuudha. Kanaafummoo harmeen Alaazar keessattuu dubartii taate akkamittiin isheedhaaf hubachuu dadhabde? Wanti isheen gochaa jirtu kuni wanta isa manatti deebisu osoo hin taane wanta isa irraa fageessudha. Inni tana duratti ishee kadhachaa ture garuu immoo deebi'ee amma isheetu isa kadhachaa jira. Maaliif isheetu itti balleesse waan ta'eef dubartiin takka kan mana qabachuu dandeessu dubartiidha. Dhiirri hanga nama kadhata sanii booda kutata isaanii kutateedha. Maal dubartiin kutachuu hin dandeessu eenyu jedhe? Dhugaa rabbii amma sa'aatii kana sa'aatiin ishiin keessa jirtu kuni sa'aatii likkii miti jechuun sa'aatii garaadhaa qabdu sa'aatii wanni hundi ittiin tolle kan jireenya jibbisiisu wantoota baay'ee keessa jirti jechuudha ishee. Wantoota baay'ee ishee yaaddessuu danda'a. Keessattuu immoo asiin immoo jireenyi akkana baxaxame waan ta'eef waan baay'ee ishee yaaddessa jechuudha. Malee dhiiraa fi dubartii wanti garaagarummaa isa baasu hin jiru. Maaliif jennaani? Dhiirris harka lamaa fi luka lama qaba. Wantuma dhiirri qabu dubartiinis qabdi jechuudha. Akkasumas immoo mirgi wal qixa. Jechuun hojjetachuu ni dandeessi. Sa'aatii kanatti immoo dhiirri dubartii hojjetee jiraachisa osoo hin taane dubartiitu dhiira hojjetee jiraachisaa miti. Akka barbaaddetti jiraachuu dandeessi. Garuu bultii erga jettee booda immoo bultiitti galanii booda akkas mana qaramni kuni namatti hafooyi. Bultiyyuu nama jibbisiisu kan maaliif jireenya isaanii keessaa hin baane hin jedhaan. Dhugaa rabbi
jireenya isaanii keessa maaliif hin baane? Hanga akkanatti wal tuffachuu, hanga akkanatti wal taasa'uu, amaatiif intalli jechuudha. Niitiin ilmaatii fi haati irsaa akkanatti walitti haasa'u. Akka namni kamuu beekutti wal kabajanii yoo seenan noori masgeer waliin jedhanii wal kabajaadhaan waliin jiraatu malee ani ajaa'ibu. Ka fuudhe ilma malee garuu ishee miti jechuun odoo akkasittiin haasa'aa jirtu walitti araarsattee osoo haasa'aa jirtu teessuun intala isa fiddee dhufte. Silaa walitti araarsuu fi maaliif fiddee gadi baasi? Maali isheen jedhamaa namni gaafa mana namaa dhufe yookaan isheentu shaanxa fiddee dhuftuyyuu malee akka keessummaatti ol seentee gara biraatu deemuu dandeessi ta'a. Maal akka gootu laaltu dura tasgabbooftee. Yommuu osoo namni gaafa mana namaa dhufe bayi shaanxa ishee guuruu fuudhiti bayi dhahamuu barbaadamoo mana kanaa baata. Innaa dhahamuu barbaadamoo mana kanaa baata. Dhahamuu barbaadde akkasi. Teessuunii kana caalaa sittiin lafuu hin barbaadu. Moo'ituu wantoota hin taane na haasofsiisuu hin barbaadini. Yoo barbaadde ofii keetii bahii deemi. Namni akka mana kana dhufne yoo barbaadde bahii jalaa deemi. Ati guyyoo jirtaa miti. Ani guyyuma takka illee nama fidee hin beeku. Isa kan nama asii achi guuru malee ani kophaa kootiin hanga har'a ji'oota meeqa kana adduma kiyyaan laffa'aa ture. Kanaafummoo har'a ani nama fidee nama na gargaaru fideedhaaf hangana si dubbisuu hin qabu. Bakka sana siraata godhadhu. Yoo didde immoo poolisii fidee mana kanaa si baasa. Yoo nan immoo poolisii mana kanaa fidee si hin baasisiisin ani teessoo miti jettee. Kanaafummoo itu qilleetii kee kan akka namni sin argine viidiyoo waliin postatiin jette. Hiriyyuma wal godhanii gara. Ara hiriyyuma ta'anii hiriyyaa hin jirtii waliin qalladdee wal dhooftee walitti bakka hin jira akkasuma ta'an hanga nagaanii jechuudha. Nama beeku nama gorsu ta'anii hanga kana wal xiqqeessuun hin barbaachisa jedhee yaadu. Akkasumaan teessuun garuu intalattii fuutee ol dabarsitee jirti jechuudha. Maaliif maaf afaan ofii dhadheessitiniitiin kummee? Silaa intalli ol darbuun isheen oolle maalumaaf akkana ishee godha? Inna baay'ee nama ajaa'ibaa viidiyoon isaanii. Alaazaar immoo itoo viidiyoo kaleessatti irratti qalabatii baasee darbee isheen meeshaa bitee meeshaa kanatti ni gammadeettee saf jettee viidiyoo waraabaa jirti. Inni garuu namitti irraan kan ka'e namitti dubbii kaasee dura namitti irraan kan ka'e amma qalabatii baasee ofirraa darba. Dubartiitu qalabatii ofirraa baasee dhiirratti deessa yeroo filmatti. Kun immoo itoo qalabatii baasa. Ara bakkeetu. Innaa qalabatii baasee ofirraa darba jechuudha. Qalabatii ofirraan baasin jettee hanga miila jalatti kufuudha jettee. Bakka har'a immoo nama ishee illee qalabatii ishee ofirraa darbee immoo manaa bahee deemee isheen immoo nama fidattee nama wajjin jiraattu fidachuu mirga qabdi. Era jedhee akkanatti dararame. Innaa viidiyoon akkana fakkaataa laayikii sabiskiraayib sheerii gochuun irraa fatina. Baay'ee.